Habashaa hundi kaabaa dhufte. Deeggarsa Awurooppaan qawwee nu bitatte. Ilmaan Oromoodhaa raayyaa ilmaan Walloo jaarraa 2 caalaa gabrummaan dhuunfatte. Achitti jaartee Goobana Almadaacee harkatti qabatte. Biyya Tufaa Munaa Shaggar nu weerarte. Biyya Tufaa Munaa Shaggar nu weerarte. Gocha suukanneessaa hortee Gullalleedhaa irratti raawwatte. Joonosaayidii duguggaa shanyiidhaa nurratti raawwatte. Gaafas nu cabsitee Finfinnee qabatte. Maqaa Finfinneedhaa Addis Ababaa baafte. Bishooftuuf Adaamaa hundaa'uu jijjiirte. Arsiidhaa fi Baale ittiyyaas weerarte. Ganna 8 guutuu Oromoonni Arsii nafxanyaa roraaste. Maqaa araaraatiin manguddoo qabattee Arsiis ni cabsite, lixattis bobbaate, kaabaas ni weerarte, giddu gola lafaa Salaalee qabattee, Amboo qaxxaamurtee Karrayyuus qabattee, Ituus ni weerarte, goonni sabaaf lalu Mucee Amal Mucee, Kanniisaa fi Gaammeen hedduu itti duulee nafxanyaa roraase. If duuba deebitee humnee jabeeffattee, Goobanaa fidattee Ituudhaas cabsitee, Obarraa dhuunfattee, qajoolleef jaartee, Embaayeriif cuuksaniin Biintoobis qabattee, Joolleen Murtuguutoo walitti dhawwaaytee, Ajajaa waraanaa Goota Ilma Waareen firraa faccisuudhaaf Calanqoon wal waame. Calanqoo Caliittiis lammiin teenya hin hafne nafxanyaan nudduule. Nafxanyaan nudduule lafee abbootii keenyaa akka qaraa bonaa rafarlaa hortuule. Waraana hin taatu gaallaan hin barattu tan nuun jechaa turte wayi nu hambifte hattuun kaabaa dhufte. Biyya teenya guutuu erga nu dhuunfatte Oromummaan hafee gaallaa fi qottuudhaan dhawwaaytee nu waamte. Joolleen Murti Guutoo wayii galtee rafte barnootaas barattee biyya Arabaattis qabeenyaas horattee barnootaaf qabeenya walitti fidattee bifa bittinnaaween Oromiyaa keessa qabsoo duraan ture walitti qabuudhaaf Jaarraa fi Elemo dargaggoo jaaranii Jaarraa fi Elemo dargaggoo jaaranii Oromiyaa keessa beekaa fi hayyoota walitti qabanii dhaaba sabaaf lolu ABO jaaranii. Eega gaafa sanii yoom takkaa rafanii waraana leenjisuuf biyya Afrikaadhaa ollo godaananii kaanis biyya keessa lammii dammaqsuudhaaf halkanii fi guyyaa baay'ee carraaqanii. Leenci biyyaaf lolu Elemoo Qilxuudhaa jajjabee jaaranii osoo diinni jiruu Oromiyaa keessa Harargee seenanii qawwee baasqaa dhoytu kilaash hidhatanii gabrummaa kuffisuuf Carcar Tirroo keessaa kilaash hidhatanii qaanqee bilisummaa Oromiyaa keessa gaafas facaasanii aduu guyyaa arraa. Aduu guyyaa har'aa hireen walif finnaan Adda Bilisummaa Oromoo salaayyoo seetanii Qeerroodhaa fi Qarree bas gaafas jaaranii. Alaabaa Oromoo ibsituu dukkanaa faajjii bilisummaa gaafas nuu bocanii Mootora qabsoodhaa wiirtuu lafee duydaa Wiirtuu lafee duydaa Soyoom jalaa hafte harmee Oromiyaa biyyafiif falmachuuf shamarree jaaranii Hayyu duree dhaabaa Jaal Magarsaa Barii isaan durfamanii qabsoo uwwisanii kiyyoonfattuu Habashaa garaa rooraasanii. Waajjira banachuuf karaa Moqdishoodhaa imala baatanii gammoojjii Shinyiigaa shiftaa Somaaliitiin hunduu qabamanii amantiidhaan qooduun adda babaasanii saba koo dhageessee jecha jaalleewwanii amantii fi kutaan gargar nun baaftanii dhumnus bakka takka jiraannus waliini jechuun dhaadatanii osoo adda hin hafin boolla takka keessa shiftaadhaan dhumanii. Waa'ee tokkummaadhaa bu'urri isaanii al tokko lammii koo Oromoo. Haa yaadannu jaalleen wareeganii, daqiiquma takkaaf yaadannoo sammuudhaa akka nuu gootanii. Roorroo Oromoodhaa haalaan jibbitanii, hangi xiqqaan namaa gaaratti galtanii, bilisummaa sabaaf lubbuu kennitanii, goottan Oromoodhaa asiin nu geessanii. Yaa Elemoo Qilxuu, yaa Laggasaa Wagii, yaa Maammoo Muzammil, yaa Taaddasaa Birruu, qabsoon teessan haqa galma ga'uun ooltu. Roorroo duraaniitiifuu garaan nu gubatee, arrallee hin dhiifne shira duraan barte. Ija Oromoodhaa, mootora qabsoodhaa, xiinxalaa siyaasaa Obbo Jawaar Mahaammad ajjeesuudhaaf jecha manatti itti dhayxee qabsoo qeerroon gooteen. Ajjeesuudhaaf jecha manatti itti dhayxee qabsoo qeerroo gooteen harkaa fashalooyte. Saba koo Oromoo gurraan na dhaga'aa, qabsoo jaalleewwanii xumura itti gochuuf filannoof qophaa'aa. Dhaamsaan qabu dabarfadhee ani abbaa walaloodhaa kan beeyne maqaa isaa isiniifin ibsa. Gootarraa dhalate Gullalleen Qeerransa.